Hoggaa nuti miidiyaa irratti as baafnee ilmaan xixiqqaa kana ijoollee tana miidiyaa agarsiisaadha, waraabaadha, viidiyoo waraabaa hoggaa nuti wal miinu kana haati as jirtu, haati ilmoo san dhalte, abbaan ilmoo san dhale, warri ilmoo san qabu maaltu itti dhagama yaa obboleessoo? Abbaa ilmoo sanii qofaami, haadhallee qofaami, namumti waan kana arge maal nuun ja'a miidiyaa irratti? Ummata akkam nuun ja'a? Akkamiin nu madaala? Akkamiin madaalamaa jirra? Maal godhaa jirra yaa ijoollee tiyya? Yaa ijoollee tiyya, maal godhaa jirra? Maal jirra? Maal taane? Balaa maalumaan nu bu'e? Balaa maaltu nu bu'e? Balaan tun hoggu takka ol kaati gad deebiti. Nama meeqaas gidduu dhabaa jirra? Nama meeqaatu qaama isaa hanqaama hir'ataa jira? Nama meeqaan lubbuu dhabaa jira? Nama meeqa qabeenyi isaa badaa jira? Nama meeqaatu akhiraa dhabaa jira? Nama meeqaatu Rabbi dhabaa jira? Yaaboo, Rabbi haa sodaannu, gama Rabbi haa deemnu. Yaa obboleeyyan Islaamaa, Rabbi haa sodaannu. Dubbannaan bubbee taane, cal'ifnaan buqqee taane jedhe. Sa'a ibidda dhale jedhaniini. Sa'a ibidda dhale arraabuuf ibidda dhiisuuf ilmoodha. Ni rakkannellee, dhiifama nu godhaa yaa ilmaan keenya. Wallaalaan burii nyaate jennaan habeeku afaanii guuree jedhan. Buriin muka hamaa tokko. Namni hin beekne burii nyaate jennaan habeeku afaanii guuree jedhan. Hawaasa keessa dogoggorri ni argama. Hawaasuma fedhe keessa dogoggorri ni argama. Maatii keessallee ni argama. Rakkoollee ni argamti. Rakkoo immoo nama waa beekutu wal'aana. Rakkoo rakkoon hin wal'aanan. Rakkoo rakkoon hin wal'aanan. Rakkoo karaa nagayaatiin wal'aanan. Gurrumaa waa nu dhagaya, ijaan waa nu arga. Akkatti callifnullee nu dhibe. Bakka adda addaati miidhaa zulmii agarra. Miidhaa agarra. Namootuma hawaasni keenya miidhame je'ee lolu. Miidiyaa kanarraa isinuma lolu. Ka sababaa sanii namallee walitti bu'ee lolu. Ka waan guyyuu asirraa waa haasa'u deebi'ee ufumaa ka wal miidhus agarra. Tanaaqudaat jedhaniini, dubbii wal diidu, dubbii lama ta wal faallessitu jedhaniini. Namtichuma kalee hawaasni keenya ni miidhamee je'ee rakkoo hawaasaa lolu deebi'ee ufumaa ka wal miidhus agarra. Yaa ijoollee teenya, yaa ilmaan kiyya, yaa ijoollee teenya. إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا. قل إنما أعظكم بواحدة. Mee ummata kanaan ji'i, yaa ergamaa kiyyaa, wahuma takkan isin gorsa ji'in. Wanni an isin gorsu أن تقوموا لله, rabbumaa jecha xiqqoo gad dhaabbattanii, nama lamallee taatanii, kophallee nam lamallee wal agartanii walitti hasaastanii, kophallee dhaabbattanii lubbuu teessanitti hasaastanii, tafakkura akka waa xiinxaltan isin ajaja jiin. Akka xiinxaltan, mee waa xiinxalaa, mee waa gallaala. Sa dhiiroo, maalitti jirra? Sayaa dhiiroo, garam deemaa jirra? Mee tafakkura godhaa, gad xiinxalaa jedha Rabbiin keenya سبحانه وتعالى. Garam deemaa jirra? فأين تذهبون? Akka hawaasatti, akka ummatatti, akka oollatti, akka maatitti garam deemaa jirra? Garri deemaa jirru kuni garuma milkiiti dhiiroo? Maal taane? Budaan nu nyaate moo balaa maaltu nutti bu'e? Akkamitti dharaa fi dhugaa adda baasuu dadhabne? Akkamitti gizee takkallee haqaaf dhaabbatuu dadhabne? Maaliif guyyuu ijoolleen teenya wal miidhuun, guyyuu ijoolleen teenya wal hidhuun, wal tumuun, wal ajjeesuun? Maaliif daangaa argatuu dadhabe ijoollee teenya? Maal taatan? Maaliif dubbii kanatti daangaa godhuu dadhabne? Rakkoo nama lamaa bal'ifnee rakkoo hawaasaa maaliif goona? Yoo rakkoolleen argamte. Namni kun hundi nama tokko. Maaltu adda nu baasee gama gama wal lololchiisa? Rakkoon rakkoo walooti yoo furmaatatti goone maal qaba? Maaliif gama gama baanee wal finnaa yaa ijoollee tiyya? Namni miira keessa jiru, namni yeroo kana amma miira aaraa keessa jiru, haasawni kiyya kunilleen akka isaan galle amana'an. Haa ta'u cal'isuun narra hin jiru. Namni amma miira keessa jiru, miira hijaa keessa jiru, yoo miira harka kafalatu keessa namni jiru, haasawa kiyya kanallee akkamitti akka inni ilaalu Rabbuma tokkichaatu beeka. Haa ta'u mee bayyanadhaa yaa ilmaan kiyya, mee bayyanadhaa mee. Maaliif gama gama baatanii ganda ganda baatanii maa wal loltan? Maaliif wal fixxan? Rakkoo yoo argamte namoota rakkoon jidduutti argamte san jidduu maan finne maa bal'iftanii rakkoo gandaa yoo rakkoo naannawa adda addaa gootanii gama gama maaliif walitti duultan? Dubbiin kun akka waan hamaa ta'e numa beeytaniimi. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa Quraana keessatti walaa taziru waaziratun wizra ukhraa jedha. Lubbuun takka lubbuun ufiifuu yakkamtuu taate yakka nama biroon ba'attuu jedha. Lubbuun takkalleenuu yakka lubbuu takkaan ba'attuu jedha. Badii namni tokko balleesse irraa namni tokko hin gaafatamu. Badii Muhammad balleesse irraa badii namni tokko kan Muhammad jedhaniin balleesse yoo namni tokko kan Aliyyi jedhaniin balleesse irraa Yuusuf hin gaafatamu. Abii Bakarilleen hin gaafatamu. Abbaa badii san balleessatu badii san irraa gaafatama. Amma miidhaan nuti wal miidhaa jirru nama lama fakkeenyaaf kan naannoo Su'uuditti wal lole yoo naannoo Yamanitti wal loleef jecha namni tokko xarafa Su'uudii ka jiru yoo xarafa biyya takkaa ka jiru ka humaa takka quban qabne hujii isatti jiru miidhama. Yoo namni tokko ka karaa deemu miidhama. Namtichi kun immoo rakkoo takka quban qabu yoo fagaatte namoota biroo boolisa naannoo sanii shurxaa ofirraa eeguu malee nama akka kiyyaatu na miidha jedhee ofirraan eegu duuba. Akkasitti rakkoo tana keessa bu'ee rakkoon tun isa mudatti jechuudha. Haalli ani ijaan arge ijoollee teenya haala nama suukanneessu. Haala namni ilma namarratti hin dalayne, nama gosa takkaa dhiisi, nama ummata tokkoo dhiisi, nama saba tokkoo dhiisi, nama amantii takka wajji qabu dhiisi, abbuma fedhe duniyaa tanarraa hattaa bineensallee akka amma nuti wal goone kana bineensallee namni hin godhu duuba. Obboleessa kan kee dhiira akka keetii akkasitti miidhaa akkas fakkaatu irra fidanii waywaachisanii odoo nuti ilaallee agarru subhaanallah wanni dalagamaa jiru gara jabeenyi hammana hammaatu kun gara jabeenyi kun maalirraa dhufe ijoollee teenya? Maaltu akkana garaa nu jabeesse? Maaltu akkana garaa nu hammeesse? Maaltu akkana walitti garaa nu jabeesse? Akkamitti akkana wali garaa jabaanne maal taane balaa maaltu nutti bu'e ijoollee teenya? Mee xiqqoo miira keessaa bayaa waan inni isiniin ji'u kana na dhaggeeffadhaa yaa ijoolle. Nama lamaatu nabi biratti sallallahu alaihi wasallam wal falamanii afaanin xiqqoo afaan wal fuudhan. Namni tokko ni aare, isaan lamaanirraa tokko hedduu aare. Aaree fuulli isaa kun diimatee hiddi morma isaa kun hundi akkana ka'ee dhaabbate. Fuulli isaa xiqqoo malee dhiiga dhiiga naqate. Dhiin naqaawe fuulli isaa. Kana nabiin sallallahu alaihi wasallam ani waan tokkon beekaa odoo namtichi kun waan san je'e ka aarri kun irraa deemu waan sanin beekaa jedhan nabi sallallahu alaihi wasallam. Law qaala a'uudhu billaahi min ashayxaani irrajiim odoo jecha kana je'e Rabbitti maganfadha sheeyxanarraa jecha juu kana silaa je'e, wanni inni amma aarri silaa isatti jiru kun irraa deemaa je'an Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Kana dhufanii sahaabaan itti himan. Bar Nabiin akkana je'a sallallahu alaihi wasallam, silaa a'uudhu billaahi mina shayxaanir rajiim jette, wanni amma sirraa mul'atu kun, aarri kun sirraa deema jee Nabiinii je'aniin. Jennaan namtichi kun maal jee? Aboo deemaa si ana way maraadha, way maraataadha jeen. Nama maraatetu a'uudhu billaahi ja'aa jechuu isaati. Way maraadha, way maraadhee jee duuba. Yeroon amma isinitti haasa'u kana akka namticha kanallee tahuu numa sodaadha. Haa ta'u immoo litaciyahaa uzunun waaciya, gurri waa qabattu, aqlii waa hubattu waan kana ni hubatti je'ee yaada. Bu'aa eenyutiif kan nuti wal finnu? Bu'aa eenyutiif wal miina? Bu'aa eenyutiif cubbuu walirra dalayna? Eenyutu fayyadata waan kanarraa? Faayidaa eenyutiif? Eenyu miidhamaaf fayyadate moo ka miidhu kanaaf fayyadate? Faayidaa eenyutiif? Maal taane akkamii gatteenyee rakkoo jirtu furmaata godhuu dadhabne? Namni immoo waan kana wal jalaa fuutan, wal jalaa fuutanii dabarsitan. Yaa obboleessoo, ibidda irratti banzeelan naqinaa. Ibiddi yoo bakka takka qabate, warri isaat adagalleen bishaanin dirmata malee ibiddaan hin dirmatu. Makiinalleen bishaanin dirmata. Namni lama yoo afaan wal fuudhe, tuutti takka yoo wal dhabde, gandi yoo wal dhabe, gosti yoo wal dhabde, lammiin tiyya bishaanin dirmatti malee ibiddaan hin dirmattu. Maal taatanii aadaa hawaasa keenyallee wallaallee, shari'allee wallaallee, waa hunda seera duniyaan itti bultullee wallaallee, seera heera maal jedhaniin daggalaa yoo taate malee, warra takkaa wanni takka isa biran gahin akka nuti godhaa jirru hedduu bareedaadhaa miti. Yaa obboleessoo, namni aqlii qabulleen tokkollee waan kana hin deeggaru. Abbummaan fedhe atilleen hin deeggartu yoo aarri hoggasi jiru san taate malee, hoggaa aarri sirraa gale atilleen waan san hin deeggartu. Ammoo sheeyxaanni as keessaa qooda qaba. Adda nu fageessu, garaa walitti nu booreessu, nama achii dogoggora dalagu san odoo hin ta'in namuma biyya jiru ka bakka biroo jirutti illee garaa keessatti jibbanna uumu, hammeenya akka walirratti hammaannu uumu, akka wal shakkinu. Ijoollee obboleeyyan wal godhattee, laga wajji ceetee, bahar wajji ceetee, obboleeyyan wal godhattee wajji jiraattu, waan argatte wajji nyaattee, wajji dhuydee, rakkoo wajji ba'attee, wajji beeloytee wajji jiraatan. Hoggaa amma wanni akkanaa dalagamtu, mee akkamii garaa kamiin ijoolleen tun wajji galti? Ta biroolleen garaa kamiin wajji teessi mee? Shakkii walitti buufnee, shakkii walitti uumnee, akka waliin gargaarre, akka waliin deeggarre, akka walitti booharre taasisaa jirra. Yaa obboleesso, rakkoo tuuta muraasa takkaatiif ummanni keenya akka itti wajji jiraatu dhabee, zanni walitti badee, keessi isaa walitti boorawee, namni wajji yaa'ulleen haga wal shakku takka yoo garaa keessaa qulqullina hanga dhabu takka balaan akkasii nu mudatte. Yaa ijoollee teenya, namoonni adda addaa ka bakka adda addaa jirtan, haasawni afaan keessan irraa bahu haasawa bareedaa haa ta'u, haasawa balaa dhaamsu haa ta'u, haasawa ibidda dhaamsu haa ta'u, haasawa araara ummata jidduutti fidu haa ta'u. إن العبد ليتكلم بكلمة من سخط الله لا يلقي لها بالا فيهوي بها في جهنم 70 خريفا. أكرج النبي صلى الله عليه وسلم. Gabrichi haa dubbii takka dubbata, dubbii sana odoo miizaanatti hin goone, hangana dubbiin tiyyatuun hagana geesse jechuu hayyaanne, dubbii Rabbiin jibbu dubbata. Dubbiin tun hangana guddattee laalle, sababaa dubbii sanii ibidda jahannam keeysa gaddeemaa amata 70 jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. من عال من أعان على قتل مسلم, namni obboleessa isaa ka islaamaa tokko ajjeesuu irratti gargaare, Hattaa waloow kalimaa guutullee ni ishaarumaan akkas godha, dhawa, ajjeesa, dhiiti, dhawi, mataa bashaysi, mataa fottoysi, mataa akkana godhi, qaama cabsi, harka cabsi jechuudha mitii. Hubeek ishaarumallee yoo kenne, ishaaraa wahii agarsiise, akka nama ajjeechaa san keessatti sharrakee tahaa jedhan. Wajji ajjeeftetti ilaalamta. Ati amma kabira jiraattee lubbuu san hin baasin, akka nama lubbuu san baasetti lakkaawamtaa jedhan. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa waan gaarii irratti wal gargaaruu nu ajaje, waan hamturraa wal dhorkutti nu ajaje. لتأخذن على يد الظالم ولا تعطرنه على الحق أطرا. Harka nama zaalimaa qaba. Isin keessaa nama nama miidhu harka qaba, harka qaba, haqarratti dhoorka. Akkas nuun jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Qaba, zaalimni gosan qabu, gandan qabu. Namni nama miidhu gandan qabu, biyyan qabu. Namni nama miidhu bakkum hunda jira. Waliigalaa nama nama miidhu san harka isaa qaba. Akkasitti ajajamne. Unsur akhaaka zaaliman oo mazluuman, obboleessa keetii tumsi, isaa nama miidhus, isaa miidhus, isaa miidhamus jedhan. Sayaa ergamaa Rabbii, jedhan sahaabaan kun, isaa nama miidhu nitu isaa miidhame ni tumsinaafi nama miidhameef tumsurree akka isaa nama miidhu yoo akkamitti tumsinaafi jedhaniini sahaabaan Nabi gaafatan sallallahu alaihi wasallam. Guyyaa inni miidhame ni miidhame tumsuun haqa, ammoo isaa nama miidhu akkamitti tumsinaafi jedhanii Nabi gaafatan sallallahu alaihi wasallam. Wayita kana Nabiin maal jedhaniini? Zulmii sanirraa dhoorkitaa, miidhinsa inni nama miidhu sanirraa dhoorkitaa, santu isaa tumsuudha jedhan. Badirraa dhoorkite, nama miidhurraa dhoorgite, dhiisa, dhiisaa balu waan kana jettee dhoorgite, santu isaa tumsuudha jedhan. Namni waan hamtuu namarratti hin dalagu boru, boru wanni akkasii narratti dalagamti jechuuf dhaba. Ilmoo namarratti waan hamtuu hin dalagan, boru ilmoo teetirratti dalagamtiif dhaban. Obboleessa namarratti hamtuu hin dalagan, boru obboleessa keetirratti dalagamtiif dhaban. Gosa namarratti hamtuu hin dalagan, boru gosa teetirratti dalagamtiif dhaban. Maatii namarratti badii dogoggoran dalagan, boru maatii teetirratti dalagamtiif dhaban. Lubbuu namarratti akka malee hin dalagan, sirratti akka malee dalagamuu sodaadhaaf. Kanaafuu obboleeyyan kiyya, yeroon amma isinitti haasa'u kanarraa namni Rabbi aqlii isinii kenne, namni Rabbi beekumsa isinii kenne, namni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sagalee isinii kenne, rakkoo ijoollee teenya jiddutti deemsifamaa jirtu san yeroo gabaabduu sanatti akka dhaamtaniin isin kadhadha maqaa Rabbiitiin.